kalluku. Abba de komenti wayi dubse. Maal teer gislati. Usteetu mana lalti das jedhee na fakkaate usteen lalti hin beeku. Jalatani. Morkattuu Arabatti baale. Maqaa arabatti baale sinjidhaan. Wallahi maayiti. taphachiisaanii ture. No taphachi warri komantii abuuzillah Arabatti baale sinjidhaan. ah Arabatti baale sinjidhaan. Wallahi maal sinjidi. Wallahi aante jirti. Silaa maaltu sirraa gabbuuse safaan. Maal arabatti baaftaree maal sinjette. Akka nyaata nyaadhee dhufutti. no taphachiisaanii tureera. Allal morkattuu gizeedhuun san arraba baase malee isitti hin baase malee. Udatti biqilii. Maal ta'e polisi. Wallahi maqaa rabbi maalitti godhe isa banii ayyee isa banii tasaa irraa kumtu. Wallahi arabatti baaftana wallahi qalbii hin beeku guddaa kana irratti. Seenaa dhaaba seenaa gooti. Isin maamuudii irratti qabattu. Wallahi isaa miti wallahi maqaa rabbi dhugu. Saayi winii kana egaa dhaqee rafaa kala san. Attee raftaatu gurbaa maal isaa ta'e. Sirba si gaabbasuu guuta akkasii fi morkattuullee sirba bareedaa isaa. Sirba maal jedhu. Morkattuun kana booda jechuun morkattuun siif maalidha? Maal kan kooti ta'a. Jechi kiyya ilmoo keeti moo maali keeti? Saahiba keeti moo Woy godinaa kooti. waddanyaa keeti? Ilmoo keeti ilmoo abbaa mana argatanii. Abbaa ta'uu fi bara ati dammoo an abbaa taaf ati yaada ta'eef morkattuun kana booda ilmoo teenyaa'ee Laa wallahi maqaa rabbi nagaa miti guyyee godinyaa dabar. Godinyaa No, ati laal. Yeroo kana jedhu isiitu na wanti ni jetti. Godinyaa inaata. laal kana booda jechuun maqaan isii morkattuu rammeeti ishii haati ishii quuftuudha. Yeroo takka takka viidiyoo wajjin hojjedhu morkattuu wajjin. Okay? Yoo ka wajjin dalaga jira boro wajjin dalaga garuu uffata yoo isii turatee nana cufaadhe isii arratti qayyareera. Yaa sodoo citaatti godhaan hundi keessaniyyuu. Maal? Abbaa morkattuu. Laala wallahi raamee miti abbaasii. Godinyaa kooti abbaasii isaa beekare. Ati na dhageeffadhu usiitii quuftuu ilaal. Morkattuu ati haadha ta'ii fayyee. Morkattuun tarammeeti. Isaan mana nyatutti dhituun hermina abbaa mana ta'anii abbaa ilmoo ta'anii mucaan maal ta'e. Maal rakkoo qaba gaa wal fuunaa? Maal rakkoo qabaa siin jaa? Laal ati amma kana booda jechuun morkattuun tarammeeti okay? Haati ishee eenyuudhaaf gujiyan quuftuudha. Walii galee? Morkattuu raamee jedhina morkattuu dha maqaan isii. Gastaaf godha. Wiinii walitti qabachuu barbaadedha. Wiinii akka kaleessa sanitti jechuudha. Dandee jara bira nadhan caffarraan yoo wiinii qabame shi. Miti kun maaliif magaazina wiinii kan isaa? Taaptaap godhaa gaa wiinii gosa. Isaa nama morkattuu naati yeroo hunda infataa itti yeroo hunda ni bare in jaallatanii. Ni jaaladhaan ilmooti yaami? Akkam hin jaalanneen? Ilmooti jedhee wallahi na dabbara kanaa akkasitti. Maaliif? Ammuma waliin galle morkattuun tarammeeti. La ilmoo kee miti. Wallahi godinyaa kooti jaallatanii ilmooti jedhee kaatuma waan dha. Morkattuun ijoolleedha akkamitti godhanyaa si taate? Morkattuun ilmooteeti ilmooti. Tarammeeti. Akkam jettee kana taabatu tokko nuuf hin muddache. Wallahi ani amma jechuudha borii kaasee dalagaa deemu jedha sitti kennee deema amaanaa wajjin teessan. Garuu as hin jirtu daati. Wallahi hin jaalladha. Bookee radhee deema. Radhee deemee yeroo gasti ragal wajjin hin teesseenya haa. Goddanyaa yaadu ko. Muuziqaa goddanyaa itti sanitti banaama. ጓደኛ kiyyan jeenii siin jedheera. Morkattuun ilmooteeti ilmoo rammeeti. Morkattuun tarammee morkattuu rammee maqaan iyyuu akkatti bareedu nagarre. Duubaan ifata abbaa manaadha.
sababa morkattuuti gaa morkattuun jaalattu Sababa morkattuu dabbalee nana dabbataa ana keewwas alhamdulillah. ati ilaal qoftuu yana dhageega ati fakkeenyaaf anamma fakkeenyaaf si jaaladha si jecha jechuun waan kamuu hin godhu ati morkattuun jaalattu Ni jaalatan. isiif jettee maarra koo qaba yoo haadha morkattuu taate an abbaa morkattuu ta'e. Sijale hisaba male sijale hisaba male Vito koleta tu si arkumale Sida benjira tujiru akamale Sijale hisaba male Sijale hisaba male Vito koleta tu si arkumale Sida benjira tujiru akamale Ada please taatan godha dukkana kana irraa kaasara biyyaati. Sijale hisaba male Sijale hisaba male Vito koleta tu se arkumale Sida benjira tujiru akamale Sijale hisaba male Sijale hisaba male Sida benjira tujiru akamale Dukkana kana turre kana kan jiraara. Sijale hisaba male Sijale hisaba male Vito koleta tu si arkumale Sida benjira tujiru akamale Sijale hisaba male Vito koleta tu si arkumale Sida benjira tujiru akamale Qoftuu maanni yoo olkaatee sirbitee maal rakkoo qaba? Maali taa'ee man sirba? Morkattuu wajjin jirtaa morkattuu qabattee morkattuu wajjin sirbitee maal rakkoo qaba? La, teenyee sirbine yoo teenyee sirbine irraa bareeda. Maali ati? Maanni maal rakkoo qaba olkaatee sirbite? Ajiiba. Hoy jara gabante. Bilis maqaa muuziqaa kanaa. Muuziqichi baarantiniidhaan dadhagame malee isinittiin maaliyyuu hin beekamu. Wai ada mama dari kelas 3 tujuh. Lafaa kai dhukkeessitu kaa lafaa kai morkattuu wayi morkattuu tiyyaa morkattuu lafaan kaatu Mari. amma morkattuu wajjin ol kaa sirbaa gaa wayi sirbina. La kau nak tolong jelas sirbine maal biti sirbine saati kan rabbi editi. Wii to biti fudhanne qalbiin fudhaara itti galu qabne lama. Naannoo ana kasi baan garee. Akkuma nuti muka yoo Lama kitaabni futaanne dhaqchoo shubbe. Jaalle kita. Maala kau tokko barreeffatta hudde gaaraanii naa guutumi. Maala kau tokko barreeffatta. sirba itti yaabanu ol kaa gaa hin sirbinaan morkattuu suuta ol ka'anii lafa dhufe taane. La teenyee ma sirbina. Wallaan nuta heera. Teenyee sirbina.
Susi. Susi bata dudde. Aye nu banna ko. Oke ya sih bang. Sige lang. Sige, sagaling ka nga.